sarko dudile raf kom leh hanne sinitim na odudile rakan sinitimo al muhammad fansaletim urukin jal kabatin obbo jawar muhammad fam de garto teddu wan kabanif yo e nyuma ragabato sa be kamim ragota ratimi danda kabum bala sodaji rukabacho bana langa de bi mana murtif kenne ipsatem himata bana langa hidam tota siyasa ormo galmi obbo jawar muhammad jala jrani ratti bani lajsem hanga yona timani murti raga kan dagge fanne fal yenno bana langa ro dar be fra chet fem sababate jiram mani murti firala radda chaya ko ta shoror ke summa ramadi drali data akata di hanna raga ilajisun raga abba langa golga du bacha kadi hacho hindande nya jaju safana dahun garen abba alanga gara mana murti olana toli yendo frate swim mana murti olana federala spoli yendo kan ilalu mana murti federala adda chakli data irde bin dimmi chakalalu ajaju sa gaba sun kenya ni ada tamam bura jaja mana murti olana federala kan an guya kale sa wata bajji tor babra kala ma fi dimmi to ko mana murti data sababa bana langa raga golga du batte hefachu barbaden agge fatem jiram abbana langa sababota ragan golga du bacha kadihatani isadir kamsi se basun parrefaman mana murti chaf kan bihe se yotohum sababa wali gala baka tokotre fachu sas ormia median tor kabu kato fim gorsa se ra obbo khadir bullo ra ode fatiram akko obbo khadir bullo jiranitim gare na balanga de bi mana murti chaf bihe sen raga wan hidam totam siyasa ormo kan ratte di hachuf koppan dibato ko fe furtami jahayota an isanke sanamonne kudan yo e nyumman ke nyabe kama sai mana murti tidi hacu ni soda na jeccu raga ba u feda wan dabanif abban langa gol ga du bat raga de fachu f gafatem raga bar refa magare na ba langa de fata kana rat fan raga ba ton ne kun soda tanif yo semus mutum mana bo jawari rahwa diya ka suf yero ya le threat team de garto ne sana mota fi qabenya hidrami da ge sani wan tanif amma sammo e nyumma ke nyumlis ne himatam tota kana ratti raga ba oni soda na jeccun de gar tota himatam tota kana wan soda tanif mullina traga ba si so kan dande nyebsa chusa obbo khadir ormiya mi dan so ket maniram de gaba langa kan ilal chuse gurmu na bukat sidam tota siyasa ormo ta vajji kuran bar kono ma fi kono sadi de bi akade he fatuf belam de gaba musa kan man obbo khadir bullo de bi na balanga kum pura sera kan in kam ne sababa ko obsa taw kan dande nyeda sidan jirum sagale no gese sera obbo khadir bullo kono tim daga ga devi ga lalij ba ke se sa kan devi chenu te fi ato male devi sane yola allu wulmat qabat kenani gara ka sababa tit kan ka sani abukayen ne wari ragan ke ne kunni ni da charatti da tani wa fosti umata fota ni ka ke cikin nan tati rakko hiddutu isaan kun nama maala jiru tijira kanaafi akka sababaati kan kaasan maali fakkeenyaafi waayee warra yeroo obbo Jawaar warri hiddutuun isaanii akka ka'u jedhamee jechaan yaa sagaleen kaba dhageenya sanii qaamni mootummaa kaafnee jirraa jenna lakkii ijoollee warri eegu lakkii nu nama sa'aatii kanatti hin kaafnu jedhanii sababa didanii kau jarin dite mali sababa kanani nama hiddutu duwe jira jarri kunne de gartu te gidu ka bakke sa oru kanya tanu gudna bale anu ta gam moji ke sa tidi ben malum man sa him be kam ne ka on na mafi be la da huba jira chun ga ba fa mem di be malum man sa him be kam ne kan gala fan fi funyan in di ga yasum bale anu ta ka sa wena raitu fi bel to ti la chun na mafi be la do ta mi da jiram siraj sabaf jira ta sulu bisu wang inde fata ka bam Aranni gammochi bale ano torsi sebulto tan dabala mayo ta o gala horsi son bekamom anonni gammochi bale la fadiddan sir nagita bittanu guso ta itti jalkabe fi kanken kapso marga ummata oromo la fa itti kabatte da jedame dubatamam didda sir na chonkorsa moto manaftanya ke sarti anonni gammochi bale mande kapsao ta oromo yotan qabeenya ummata nanicha ammo gala qabsao ta merga ummata isani te falman trem fon gala maddanya ta qabsao ta yotaw anan maddaduga ti qabsao ta taun qabso oromo tum saati ture jadamet dubba tamam jijiramne siyasa fi dinagde guto oromia fi etiopia ke sette dofos anonni gammoji bale harras bu urale misoma manen yala fi manen barnota sadarka isa yegate dabon rakata jiraachon komile hawasa turem diben garagara ano takana ke sette kaun sababa waldan saga hada botin lubbu beila do ta fi ummata heddu ga gaat strem denya kana ammo dibe malum man sa himbe kamne gala irratti argamon fitati jiram ana raitu ana sawena ana belto ana dawwe kachan ana dawwe sarari fi ano tabro ke sette gallidanun dibe malum ma sa himbe kamnen
በማጅራ ጀቾን ጅራቶን ኦሮሚያ ሚዲያ ኔትወርክ ተህማኔ ወጣ ኩዲቺ ዲባ ማታ ዲቺ ሬዴታ ሀጋኑዴ ያ ሞተርታ ኑዴ ጋሞዲ ደንካዌ ካተነ ጋታቤ ሀጋዳው ከራህ ራይቱ ቤቶ ቻውዌን አኑዴ ካቲ ከንዘት ዴኒ ሬዱ ማታሚሬ ሬዱ ማነቶን ካ ዲገኛ ፋኒዴ ዲካ ኤጌ ከመንጂ ዲካ ሀቆረኔ ካባ ኦማ ካላጋ ካነዴ ጎዳ ሬዱ ዋቲ ሬዱ ሪጋ ጌቴ ጃሬታ ጃሌቲያ ናሚ ጃቴ አሪካ ና ኮራና ለዲቼ ዋን ዲፌ ሁማኒ አኩማቲ ዲፌ ሬዱ ዋ አባ ያላታ ትሬለኔ ዋ ዲየከና ተነኒ አኩራ ኮራና ዲቼ ተበቴ ባይ ዲኑ ሆዲ ሄቲኒ ጃላ ጃ ባላ ባቼ ዲኔ አካሃዋት ንጀደንቲ መለተወለኒ በከና አፋኒ ፊፉኛኒን አከሱ መስከራቃ ማሆርማታቲን ይገባሲሲሶም ሐፎራ ኮቶዳም ጋሊ መለተን ኮነረቲ አርጋሜ ሰአቴ ኩደለ መሐመድ ድግደም ያፍሪካ ሰቲ አከዶ ኦጌሶኒ ፈያ በይለዶ ታስሉምፓታቴ ጅሮም ኦጌሶኒ ፈያናን ቻሱ ሙደጋለ መለተን ኮነረቲ አርጋሜ ራፎዶን ጋረግዱ ገላ ላብራቶሪ ኦሮሚያፊም ላብራቶሪ ቢያለ ሰፈያ በይለዶ ታቲ ኤርገኒ ሳንጋማቲ ማሉማንዲ በከና ሄምበ ከመለጀቾን ቢቢሲን ጋባሰም ዲበንኩም በይለ ደራገረነ ማት ደርቦን ነሞን ዱኩብ ሰታጅራቾን ሲያዶብራኡ ሜቲጅራም አማዲ በንኩን ቆረተመ ተላልን ሳርገሙቲ ኡመኒ ፎንስቴ አናንጋላ ከንፈየደምኔፊም ዲገጋለ ኢራባሁ አካርካንን ቶይኔው ጌሶኒ ፈያ በይለዶታ ከከቺ ሳቴጅሮም ምድና አዳስ ወርሞ ወሎ አናዳ ወይ ሐራዋጭ ፖሊሶንም ነዳ ማራ ሐዋስ ወርሞ ወሎ ሽሮርከሱ አቁመት ፈንዲት ጅሩጀደምም ሳምበታ ደብረው ተበጂ ጃበርኩ ለማፈድ ደመይ ተቆዱካ ሰዋስ ነገያረች በነምን ኡመን ሽሮርካዌ ቀይሳ ገዲሴ በቀታጅራም ፋይዛሊ አስጅራት ስርብሶን ደብለ ተቀብቲ ገድና አዳ ሰቦረሞ ወሎ አናዳ ወይ ሐራዋጭ ፖሊሶን ሁምና ጃናኖ አማራ ሐዋስ ወርሞ ወሎ ሽሮርከሱ አኩመ ኢትፉ ፈነቲ ጅሩ ጃመ ሰንበተ ደብረ ጋፈ ወጠበጀ ጃበረኩም ለማፌዲ ደሚ ተከዱካ ሳዋ ተነጋ እረቲ በነመን ኡመን ሾርካይ ቄ ሳገት ዲሴ በቀቴ ጅራ ሁምኒ አዳ ሞቱ ማናኖ አማራ ወሎ ከሰቲ ጉያራ ገረ ጉያቲ ነገኞ መታ ቦረሱ ከነቲፉ ፈዮታው ገመ ሞቱ ማ ፌደራላ ፊ ኦሮሚያቲኒ ሰንጋማቲ ተርካንፊ ነገኞ መታ ከበቼ ሶፍረተመ ሂንጅሮም ሉካስ ንሁን ጀልቀበ ሰበቢ ሸኔ ቀለባ ጅርተን ጀሁን ከን ኤገለዮተው ኡመንስ አኩመ ሉካስ ኒ ጀልቀበን ኦፍራ ቆለችት ከንሴናንተው አው እመን ኦዴፈተ ጅራም ሁምኖን ራያ ኢትሰብያ ኮንኮላታ ሸኔን ገረስ ፍያሙን ነገኛ ዋሳ ጎላ ከንጅረንተው መድከኛ ገረሲ ድብፍነ ኤሬ ጅራም አኒ ቸከሰቲ ሁምኖን ኩነን ሐዋሰ ደገቼሶ ሚጣ ደቀብሲሳ ከንጅረንተው ጅራታን አኔቻ ቢሮ ኦሮሚያ ሚዲያ ኔትወርክ ብልብላን ድብሰ ኢፎምሰ ጅራ ከሱመቱ ሀልኩን ቲበነ ቢፈዱርራ አደተን ጭሜ ኢትሁፉን ሐዋሰ ራርቻ ጅራችስ ዱበታም አና ሀርጡማ ፉርሴ ከሰትስ ሮቢ ደብሬ ጋፎ ጠበጅሰዲ በረክም ለማፊዲ ደሜተ ከራካሴ ሁምኒ አዳናኖ አማራ ሎንቲ ፈቶ ተከንሳመንተው መትኩን እት ደበሉን ኤረጅረም ሁምኖን ኩነን ሎ ወለኮፍ ሳንዲ ደሜቶ ኮጫለን ቴፈቶ ተወረሞ ወሎ እራ ከንሳመንተው ኦዱ ኬኛ ቶርቤ ደብሬ ከሰት እስኒብ ገባሱን ኬኛ ከያደ ተሙዳም ቡልቺን ሰብል ጤግና ጀለቼ ምርግ ያዶ ፊብልሳን እብሰጆ ፊ ሚዲያ ሐዋስ ማፈየደሙ እርግጋ ፊ ከሰሰኑ ጀልቀበ ኦሌ ቡሌ ጀርጀሉም ጅራተን ጉሪና ባለራ ኦኤምን ዱብሴም አና ጉራጣ ሙለቼም ድርገጎንም ከደና ሂደም ተደ ሲያሰቲ ብታሲሱን መርሳዋ ሱማረት መጠን ሰዮ ሂደመን ወሎ አና ዳዋ ጨፈት ድበርቶንም ሂደማጅሩም ገባሳ ባከይ ወለማኒ ስራጅ ሰባፍ ቅንደሰጅራም ወልጂን ሰብልጽግና ጀለቲ ምርግያ ደውፊ ብልሳንብ ሰቾፊ ሚዲያ ሐዋስማ ፈየደሞ ኤርገጋፊ ከሰሴኑ ጀልቀበ ኦሌቡሌ ጅራጀዶ ጅራቶኒ ኮዲናባሌ ራኦሮሚያ ሚዲያ ኔትወርክ ዶብሰም ኮዲናባሌ አናጉረዳ ሞሌ ከሰቲ ደልገጎ መቃንሳ አብዱሪ ኢብራሂም ጀደሙ ሰበበ ሂደምቶን ሲያሳ ኦሮሞ አከሂ ከመኒፍ ከደና ታሴፉ ለበሩ ሐዋስማ ረቲ መርጠንሴቭ ዮሂደሞ ደርገጎን ብሮ አሚን ዑመሪ ፊ አብዱል ሐኪም አልይ ጀደማናሞ በሮሰን ቆደኒ ያደ ኢትከኒ ተንጀደማኒ ሂዳማኒ ቴጅሮም ወተበጂ አፉር ባረኩም ለማፍ ድግደም ይተኮ ካን ሂዳሜ ደርገጎ አብዱሪ ኢብራሂም ሰባማ ምርጋ ያደብልሳን ብሰቾት ፈየደሜ መርሳ ሐዋስማ ረቲ ሂደምቶ ተሲያሳ ኦሮሞቲፍ
kadanna taasiseef yoo hidhamu kanneen barruu isaa qoodanii fi yaada itti kennan guuramanii waajjira poolisii magaalaa Jibriitti hidhamanii jiru. Itti gaafatamaa bulchiinsaa fi nageenya aanaa gurra dhaamulee obbo Amiin Kabiir Huseen dhimma kanaaf dubbifnee dargaggoonni kun hidhamuu amananii garuu bilisaan yaada isaanii waan ibsataniif kan hidhaman osoo hin taane. Dhimmichani kan beeku sirriidha bulchiinsaaf nageenya aanaa gurra dhaamuleetani. Akkuma beekamu amma namni bulchiinsaaf nageenyattuudha kan jedhu kan nama hidhuti seera. Kan itti hidhamus namni balleessaa isa itti raawwateedha maqaa namaatiin adda baasee. Akkana akkana jechuun osoo hin taane kanaaf namoonni amma maqaan isaaniitiin ati dhohite kanaan wal qabatte ani kan beeku dhimma kanaan hidhamuu isaanii waan isaa beekus hin qabu namoonni immoo hidhamuu isaanii nan beeka. Yakka biroo raawwatanii hidhaman jechuun deebisanii. Magaalaa Roobee fi magaalaa Gobbaa keessattis caasaan bulchiinsa bilisaginnaa uummata doorsisuun akka paartii bilisaginnaa dirgamaan filatan taa'isaa jiraachuu jiraattonni Oromiyaa miidiyaa neetworkitti himanitee jiru. Oduma wal fakkaatuun kaaba Oromiyaa wallo aanaa Dawaa Caffaatti dubartoonnis hidhamaatee jiru. Aadde Raabiyaa Aadam Aliyyii dabalatee hawwan Oromummaa qofaa yakkamanii buufata raayyaa ittisa biyyaa magaalaa Kamisee keessatti hidhamanii dararamaa jiraachuu maddeen Oromiyaa miidiyaa neetworkitti himanii jiru. Aadde Raabiyaa Aadam sababa abbaa warra isii doorsisaaf gidiraan humni addaa naannoo Amaaraa Oromoo Walloo irraan ga'aa jiru haadhaabbatu jedhee qofaaf qabeenyi isaa birrii miiliyoona hedduutti shallagamu ajaja hoogganaa bilisaginnaa wallootiin jalaa barbadaa'u maddeen OMNitti himan. Abbaan warra Aadde Raabiyaa lubbuu isaa olfachuuf gara bosonaatti kan baqate yoo ta'u isiin ammoo mana hidhaatti hidhamtoota biroo hedduu wajjin diriiramaa jiraachuutu himame. Godina Matakkal aanaa Dibaat irraa Oromoonni sababa walitti bu'iinsa milishoota naannoo Amaaraa fi hidhattoota gumuuziitiin qe'ee fi qabeenya isaanii irraa baatii shaniin dura buqqaan jireenya gadadoo keessa jira jechuun komii qaban ibsatan beelaa fi dhibeedhaan namoonni danuun lubbuu dhabaa akka jiranis ibsameera. Osmaan Baay'ee dabalataasaa akka achaanutti qindeesseera. Oromoonni godina Matakkal aanaa Dibaati gandoota torbaa ol keessa jiraachaa turan sababa lola milishoota naannoo Amaaraa fi hidhattoota gumuuzii jidduutti adeemsifamaa tureen qe'ee fi qabeenya isaanii irraa buqqa'uun gargaarsa nyaataas dhabanii dhibee garaagaraatiifis saaxilamuun dararamaa jira jechuun komii qaban himan. Kanneen qe'ee isaanii irraa buqqa'an keessaa namni tokko bilbilaan Oromiyaa Miidiyaa Neetworkiif akka ibsetti namoonni qe'ee isaanii irraa buqqa'uun gandoota aanichaa gaalessaa fi barbar jedhamanitti qubatanii jiran baay'inni isaanii 32 ol akka gahanii fi mana malee dirree irratti bokkaa fi aduun miidhamaa jiraachuu himuun erga qe'ee isaanii irraa buqqaanii ammoo baatii shanii oliif adeemaa jirra jedheera. Qabeenyi uummanni buqqee kun ittiin jiraataa ture midhaan oomishanis jalaa akka manca'ee fi beelladootas gannee lubbuu keenya qofa oolfachuuf baqannee baane jedhan namoonni buqqaan kunneen. Namni Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorki iddoo sanirraa bilbilaan dubbise kun akka himutti harmeen isaatis sababuma waraana kanaatiin akka jalaa ajjeefamte ibsuun namoonni hedduun lola kanaan akka ajjeefaman himeera. Buqqaanii aanaa Dibaaxii ganda gaalessaa fi barbar jedhamutti qubatanii asis namoonni danuun dhukkubaan miidhamuun yaala gahaa dhabanii kanneen lubbuun isaanii darbees jiraachuu himeera maddi keenya kuni. Gargaarsi midhaan nyaataa asiin dura darbee hamma tokko isaaniif taasifamaa akka ture himuun amma garuu mootummaan naannoo Beenishaangul Gumuz, mootummaan naannoo Oromiyaa fi kan federaalaatis qubanuu hin qaban hedduu miidhamaa jira jechuun dubbateera namni kaambii buqqaatotaarraa odeessa kana nuuf qoode. Kanatti qabeenya isaati lafa isaarraa buqqa'ee qonnaan illee hin jiru waan tokko qabeenya isaa dhiiseera. Du'aaf jireenya giddu keessa jiru naa kanarraa kan ka'e nageenyi naannoo sanaa boora'e. Kana keessatti ammoo manni keenyas walumaa gala baay'ee miidhamaa jira. Qaanamaa harmee kudha jira. Girgiri kana keessatti harmee kudha jala ajjeessaniiru. Ganda lammaa sorgaa kan jedhu dobban siiran kaash dobban lamaan machilloo daamboo siinzee baanga sana gara olitti magaalatti olitti baqamatee magaalatti tokko keessatti bakka achitti dhukkubaan beelaan amma kanammoo bokkaan itti roobaa jira. Muka jalatti baay'ee rakkachaa jira. Godina Matakkal aanaalee garaagaraa keessatti jootaan dura liyyuu aayilii fi milishaa naannoo Amaaraa. Irra deddeebii weerara gaggeessuun dhalattoota saba gumuuz irratti ajjeechaa suukkanneessaa raawwachuun manneen jireenyaa isaanii ibiddaan gubaa turuun isaanii yaadannoo yeroo dhiyooti. Bittaa mirgaa namummaa rifaasisaan uummata Tigraay irraa ga'aa jira akkasumas gargaarsa dhala namaa kan hatattamaa akka hin arganne
Ethiopia Eritrea fi Gerelee hidhatanii dhorkamaa jira jechuun Democratic Senator Patrick Leahy ibsa baasanii jiru. Senator Patrick Leahy ibsa baasan kana United States fi kanneen biroo bira yaaliin dippilomaasummaa guddaan ta'us kanneen walitti bu'iinsa Tigraay keessa harka qaban diinummaa wal ilaaluun akka hafuuf yookaan furmaata karaa nagaa argamsiisuuf tarkaanfii hiika qabu hin fudhanne jedhan. Tigraay keessatti jecha humnaan godaansisuu hokkora saalafiim dhiichaa mirgaa namumaa kanneen biroon akkasumas immoo madda bishaanii hospitaalotaa fi iddoo lansi fayyaatti kennamu adda addaa barbadeessu mootummaa United States balaaleffatee jiraam dhugaan har'a jirum jedhan beelam dhala namaa irratti yakka hojjechuu fi dhugoggaa sanyii Tigraay keessatti gaggeeffamaa jirudha. Kanaaf jecha miidhaan dhaqqabu akka dhaabbatum nyaata fi gargaarsa dhala namaa akka hin seenne ittisuun akka dhaabbatum walitti bu'iinsa jiru karaa nagaan dubbatanii furuu akkasumas siviiloota yookaan namoota nagaa kanneen miidhaan irra gaheef murtii naqaa akka kennamu gochuuf sagalee gaafa chuukoon beeksisa jedhan Senator Patrick Leahy gabaasa VOA afaan Oromoo Naimaa Umartu qindeessee ture. Oduma walfakkaatuun Tigraay keessatti beelli hammaatan uummata miiliyoona hedduu gaaga'uu danda'u uumamuuf deema jechuun barreessan dhaabbataa mootummoota gamtoomanii Antooniyoo Guutareesi akeekkachiisan. Mister Antooniyoo Guutareesi ibsa fuula Twiitar isaanii irratti baasaniin haalli Tigraay keessa hedduu hammaataa adeemuu fi gaagama namummaa suukanneessaa ta'e kana hambisuuf addunyaan sagalee tokkoon tumsa taasisuu qaba jechuun waamicha dhiyeessanii jiran. Dhimmi yeroo ammaa Itoophiyaa addatti immoo Tigraay keessa jiru dhimma du'aa fi jireenya gidduuti kan jedhan. Barreessaa olaanaan dhaabbata mootummoota gamtoomanii Antooniyoo Guutareesi addunyaa lubbuu uummata miiliyoona hedduu balaaf saaxilame kana baraaruuf tarkaanfii tumsa ariifataa ta'e fudhachuu akka qabu gaafatanii jiru. Bakka buutonni mana marii Ameerikaa Wixinee haaraa gocha mootummaa Itoophiyaa balaaleffatu baasan. Bakka buutonni mana marii Ameerikaa Wixinee haaraa gocha suukanneessa mootummaa Itoophiyaa balaaleffatu baasanii jiru. Wixineen kun mana marii Ameerikaatti karaa koree haaja alaa kan qophaa'e bahe yoo ta'u gocha suukanneessa Tigraay dabalatee guutuu Itoophiyaa keessatti raawwatamaa jiru balaaleffachuun hatattamaan akka dhaabbatee mariin siyaasaa eegal waamicha taasisee jira. Ibsatnee balaaleffannaa mootummaa Itoophiyaa kana waloon kan baasan Ameerikaatti koree haaja alaa dameef Africa Global Health fi Global Human Rights koreewwan jedhaman yoo ta'an jeequmsa siyaasaa fi sarbamiinsa mirga dhala namaa Itoophiyaa keessatti itti fufee jiru sagalee tokkoon balaaleffatanii jiru. Waraanaa Tigraay keessatti deemaa jiruu fi yakka namummaa guutuu Itoophiyaa keessatti raawwatamaa jiru cimsinee balaaleffanna kan jedhan miseensonni koreewwan kanneenii ibsa waloon baasaniin. Haalli siyaasaa Itoophiyaa fooyya'u caalaa jeequmsi guutuu biyyattii keessatti babal'ataa fi hammaataa deemu yaaddoo guddaadha jedhanii jiru. Keessattuu waraanni Tigraay keessatti itti fufee jiru uummata naannicha guddoo miidhee jira kan jedhu Wixineen waloo kun uummanni miiliyoona tokko caalu buqqa'uu fi miiliyoona shan caalu ammoo beela hamaa ta'eef saaxilamuuf jira jechuun yaaddoo guddaa qaban ibsanii jiru. Haalli kun itti fufuun nagaa fi tasgabbii gaanfa Afrikaa irratti dhiibbaa guddaa qabaata kan jedhan Wixineen kun lolli dhaabbatee gargaarsa namummaa uummata dararmaa jiruuf dhaqqabuu qaba jechuun waamicha dhukaasa dhaabuus taasisee jira. Waraanni Tigraay keessa fi jeequmsi siyaasa guutuu Itoophiyaa keessatti deemaa jiru dhaabbachuu qaba kan jedhu Wixineen waloon qophaa'e kun qaamoleen hunduu dhukaasa akka dhaaban waraanni mootummaa Eritiraa Itoophiyaa keessa akka bahuu fi mariin araaraa hunda hirmaachisa Itoophiyaa keessatti akka eegalu cimsee gaafatee jira. Dhuma irrattis haalli siyaasa fi nageenya Itoophiyaa jeeqamaa deemuun yaaddoo guddaa ta'eera kan jedhan koreewwan kun filannoon biyyattii keessatti ni taasifama jedhames rakkoo yeroo ammaa jiru kana caalatti hammeessuu fi jeequmsa babal'isu malee furmaata waraa argamsiisa jedhamee akka hin eegamne sodaa qaban ibsanii jiru. Waan ta'eef nagaa fi tasgabbii biyyattii keessatti buusuuf qaamoleen hunduu dhukaasa dhaabuudhaan marii siyaasaa hunda hirmaachisee fi amanamummaa qabuun akka taasisan waamicha hatattamaa taasisanii jiru. Kanaadaatti Siidan Egertan Raayersan mormii barattoota yuunivarsiitiitiin jigeem torban darbe keessa Siidan nama kanaa wayita hambaan ijoollee 215 argametti mancaasii mudatee ture. Raayersan baroota 18 keessa sirna barnoota uummata Ontaariyoo uumuu keessatti namoota maqaan isaanii qabu keessaa tokkodha. Faayidaaliyaas gabaasa BBC akka achaanutti nutti himti. Kanadaa magaalaa Toroontoo yuunivarsiitii Raayersanitti qabriin ajjechaa jimlaa daa'immanii argamuu isaatiin mormii dhalateen Siidaan jige. Torbaan dabre keessa Siidaan nama kanaa wayita hambaa ijoollee 215 jaamee argametti mancaatiin irratti dhaqqabee ture. Egertan Raayersan kanadaatti sirna manneen barnootaa bultii falmisiisaa ta'an kanneen beeksisan keessaa ijaama.
Mormi nama kan rati babal acadu fen university chi makasa tinjiru akka jijjira mufi sidan esas akka kau ya miji di acaturem. Waita torbe dabretti midan sida kan rata kabuti barrefa monni kannen akka kota basa fi lafa debi sajaan hallu dan dibameture. Kuni sabota biyatti warraga namata nirrati midan akka biwajin walkabata jettud. Videon media hawasa gubba gadit ifaman akka garsi sanitti waita sida kan hunde sabuk isanitti. Namni walitti kabame gammachu sahib sachature. Namun nisena khaisati makaan sani jibbasa nyumma fi kolonin kau akka tiyada tamuk abanirrati biya ta dunya garagara khaisati dubbi falmi tehejram. Kunis sida namo ta khanaf labbata kan dabala tulam. Lehenya khanas namo najjecha willisa artistaj alun desa ratira watamen. Aaron mormid af London ittibahan sida moti hayla sillase London ittikan abba isa ammo magala hararitti jisun isaane niyada tamam. Akka gabasa midiana nichachi polisin Toronto taate khana koracha jiram. Raisan barota kumata kofidi basadde kes sirna barnota ummata Ontario umu kesati namota makaan isaane kaw kesa tokodam. Hata umale daiman warraga namataan humnaan hawasa biratti makuf. Manen barnota adda koppe sejira jamun erga dihenya kanati senan isa irradebin akkalalamu yamichi diacha jiram. Barattota fi hojjettonni universiticha warra ganamata anjabalate namon nibiro makan universiticha ex university jame akka jijjiramu yamicha diessa jirum. Universitichi ibsa bodarra base namon nikumatoko oltan mormi nagak abesate guya dilbata ratti hirmatan jechon. Saati tokko booda konkolaataan iddicha ga'uun siidaa kana baasuuf gargaaree jira. Dhimmi siidaa kanaa garee addaa hundaa'e fi argannoosaa fulbaana keessa dhiyeessuun ilaalamaa turee jira. Koreen kun dhimma maqaa yuunivarsitichaa jijjiiruu dabalate waa'ee seenaa jaarmiichaa keessa deebi'uun kan ilaaluudha. BBC wabeeffanne. Oduu keenya xumuraatiin hokkora lixaa kaameruun naannoo saboota afaan ingilizii dubbatanitti mudatee wal qabate USM biyyattii irra gura viizaa keessee akka gabaasa BBC irraa arganne ibsutti ministeerri dhimma alaa Antoonii Bilinken rakkoo nageenya fi hokkorri kutaa kaameruun naannawaa Angiloofoon USF yaaddoo guddaadha jedhan. Kanneen marii nageenyaa tuffatanii hokkora kaasuu filatanii mormina. Kanneen dhiittaa mirga namummaa fi dararaa lammiilee rangaan akkasumas jaarmiyaalee deeggarsaa danqan ni balaaleffannas jedhan. Bilinken gurri viizaa nama meeqarraa akka kaa'amee fi eenyufaarraan dhiibbaa akka ga'u bal'inaan hin ibsinin. Mootummaan kaameruunii fi hidhattoonni waraanaa dhaabuun gara marii araaraatti akka seenan akeekkachiisanii jiru. Kutaan kaaba lixaa fi kibba lixaa kaameruun kanneen hawaasa afaan ingilizii dubbatan tan erga bara 2017 asiitiin rakkoo nageenyaaf saaxilamanii jiru. Akka ragaa UNHM erga waraanni jalqabee namoonni 3,500 caalan du'anii jiru. Namoonni 1,700 ta'an ammoo qe'ee isaaniirraa buqqa'anii jiru. Yakka lammiilee nagaa irratti raawwatamaa jiruuf hidhattoonni fi mootummaan quba walitti qabu. Leemaa martuu gabaasa BBC nuuf qindeesse. Tarkajumtoota fi daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa ni tarkoo duunidileen raakumneedhaan kan hangamaatti nu daawwachaa turtanidha.